Otootiin alanni ta'ee anis hin aladhun ture. Baganaaf dhalattee happy birthday to you my to me Dastaa Insarmuu. Kuni dhaamsa haadha warraa faarfataa Dastaa Insarmuuti. Happy birthday nama jaallatamaaf kabajamaa obboleessa keenya faarfataa Dastaa Insarmuu wajjin turtii godhaadha. Amma dhumaatti na hordofaa. Leensaa YouTube subscribe like share gochuun hin dagatinaa. Ashama harka fuunee hordoftoota Leensaa YouTube akkam jirtu nagaa keessanii nagaa waaqayyoo iddoo lafa jirtan isiniif haa baay'atu jira. Ani sa'aatii kana kan isin gidduutti argamu Leensaan jedhama. Leensaa YouTube subscribe like gochuu share gochuudhaan na jajjabeessuu hin dagatinaa isiniin jira. Isa kanatti aansee akkuma argitan obboleessa keenya jaallatamaaf kabajamaa wanta baay'ee kan irraatii barannu akkasumas kan ittiin eebbifamne ayyaanni waaqayyoo namarra jiru obboleessa keenya faarfataa Dastaa Insarmuudhaa fi happy birthday isaa hojjetamee dhaamsi haati warrasaa fuula FB irratti maxxansiteen isiniif qooda. Innis akka kanaa kan jedhu ture. Baganaaf dhalattee otoo ati naaf hin alanne ta'ee anis hin aladhun ture. Happy birthday to you Dastaa Insarmuu jechuudhaan akkasuma itti dabaluudhaanis nama guddaa koo fi kan kana fakkaatan dubbattee jirti jechuudha. Maatii baay'ee namatti jaallatamuudha. Ammas baganuuf dhalatee isiniin jechuun jaalladha. Maaliif namni tokko gaafa guddatu tarii namoonni adda addaa waa baay'ee ittiin jechuu danda'u jechuudha. Haa ta'u malee namni tokko gaafa guddatee gaafa jijjiirame gaafa ofiisaarraa hafe namootaa fi fayyina gita hafuuraan amma fakkeenyaaf qabeenya qofaan namni nama jijjiiru otoo hin taane hafuura isaarraati yeroo baay'ee fayyadamneerra waan ta'eedhaaf baay'ee jaalladhani gama kootti. Kanatti aansuudhaan faarfannaa isaa keessaa tokkoon isin affeeraa turtii waliin godhaa. Bye shalom. Leensaa YouTube subscribe like share gochuu hin dagatinaa.
Atiana wajjini jirta gooftaa koo raawwatee gadii na deemu manni koo. Atiana wajjini jirta gooftaa koo raawwatee gadii na deemu manni koo. Atiana wajjini jirta gooftaa koo raawwatee gadii